Oduun siniif dhiyeessaa paayileetiin bitaa fi mirga wallaaluu isaarraa kan ka'e xiyyaaratti ibiddi qabachuun ibsame. Indiyaa fi Paakistaan waliigaltee dhukaasa dhaabuurra ga'uu ibsatanii sa'aatiiwwan muraasa booda waliigaltee cabsuudhaan quba walitti qabu eegalan. Doonaald Tiraamp godaantota seeraan alaa biyyaa baasuuf deeggarsa poolisootaa 20,000 gaafate. Akkam jirtu daawwattoota keenya oduuwwan guyyaarraa keessatti mata dureewwan amma siniif eeree fi kan biroo bal'ina isaa kan dhageessan ta'a. Isin immoo chaanaalii keenya laayik, sheer, sabskiraayib akka gootan kabajaanan isin gaafadhaa. Itti aansuudhaan gara bal'ii oduutti kanan darbu ta'a. Oduu keenya jalqabaatiin paayileetiin bitaa fi mirga wallaaluu isaarraa kan ka'e xiyyaaratti ibiddi qabachuun ibsame. Taateen kunis buufata xiyyaaraa Landan Gaatwiikitti mudate. Paayileetii gargaaraan bitaa fi mirga isaa waliin dha'ee jennaan xiyyaarri buufata xiyyaaraa Landan Gaatwiikii irraa ka'uuf ture hafuu isaa sakatta'insi taatee kanarratti raawwatame ni mul'isa. Dogoggorri uumame kun ammoo xiyyaaricha irratti ibidda akka qabatu gochuusaa dameen qorannoo balaa qilleensaa hubachiise. Taateen kunis kan uumame wayita xiyyaarri Biriitish gara Kanaadaatti balali'uuf qophaa'aa turetti akka ta'es beekameera. Xiyyaarichi hojjettoota 13 fi imaltoota 334 fe'ee akka ture gabaasni damee qorannoo balaa qilleensaa Biriitish eereetu jira. Gabaasni qorannoo balaa mudate irratti qoratame akka agarsiisutti paayileetii gargaaraan osoo hin beekiin qaama xiyyaarichaa sochii fi hojiiwwan kaan to'atu gara bitaatti naannessuu malu gara mirgaatti naannessee jedha. Haa ta'u malee miidhaan hagammaatti qaqqabe tokkollee hin gabaasamne. Oduu biraatiin Tiraamp godaantota seeraan alaa biyyaa baasuuf deeggarsa poolisootaa 20,000 gaafate. Doonaald Tiraamp godaantota seeraan alaa sanada waajjira dhimma nageenya biyya keessaa hin qabne biyyaa baasuuf tarkaanfii fudhatu saffisiisuuf dabalataan yoo xiqqaate poolisoonni 20,000 akka ramadamaniif gaafate. Qajeelfamni kun kan darbe jimaata caamsaa 9 bara 2025 yoo ta'u namoota sanada hin qabne fedhii isaaniitiin gara biyya isaaniitti deebi'anis jajjabeessuuf karoorri qabameera jedhame. Tiraamp ergaa viidiyootiin dabarseen Ameerikaa gadhiisanii bahuudhaaf haga danda'ametti salphaa taasisuuf hojjetamaa jiraachuus dubbate. Godaantota sanada hin qabne fedhii isaaniitiin Ameerikaa gadhiisanii bahuu barbaadan baasii tikkeettii xiyyaaraa mootummaa federaalaa Ameerikaa kan isaan danda'u yoo ta'u dabalataan ammoo maallaqa xiqqaa kennuufiif ajaji pirezidaantii kennamuunis ibsame. Godaantota seeraan alaa ilaalchisuun kallattiin hojjetaa kan jiru waajjirri immigireeshinii gumuruukii yeroo ammaa kana hojjettoota 21,000 ol qabaa jedhame. Isaan keessaa 6,100 kan ta'an poolisoota godaantota seeraan alaa biyya keessaa kan baasan yoo ta'an 750 ol kan ta'an ammoo gargaartota isaanii akka ta'an marsariitiin ejansichaan ni mul'isa. Tiraamp yeroo dheeraaf seera kabachiistonni kutaalee bulchiinsaa fi naannolee akkasumas eegdonni biyyoolessaa godaantota seeraan alaa daangaa cabsanii seenan ilaalchisee waltumsanii akka hojjetanii waamicha dhiyeessaatii tureetu jira. Ajajni ammaa kun yaalii waajjirri dhimma nageenya biyya keessaa taasisaa jiru. Seera kabachiistonni kutaaleen bulchiinsaa fi naannolee miseensonni poolisii duraanii federaalaa akkasumas ogeessonni ejansii federaalaa biroo bakka bu'insaa fi kontiraata kan kennudha. Doonaald Tiraampis lakkoofsa hojjettoota akka dabalu waamicha kan dhiyeesse yeroo bulchiinsaa godaantota seeraan alaa US keessaa akka bahaniif karaa garaagaraa fayyadamaa jiruttidha. Gama biraatiin ammoo Tiraamp godaantonni seeraan alaa Ameerikaa gadhiisanii bahuudhaaf gabaasa akka godhaniif gaafate. Torban kana keessa barreessaa olaanaa waajjira nageenya biyya keessaa Kiristi Noo'em Ameerikaan godaantota seeraan alaa fedhii isaaniitiin biyyattii gadhiisanii bahaniif $1,000 kennuuf akkasumas baasii tikkeettii xiyyaara isaanii akka dandeessu waadaa galaniiru. Doonaald Tiraamp erga majjii darbe gara aangootti deebi'anii as seera falmisiisaa yeroo waraanaa hojiirra oolu dabalatee tooftaawwan garaagaraa fayyadamuudhaan godaantota seeraan alaa hidhuu fi biyyaa baasuu jalqabanii. Haa ta'u malee tarkaanfii inni fudhatu tokko gaaffii seeraa isatti kaasaatii jira. Jalqaba ji'a kanarra abbaan seeraa Teeksaas Tiraampiin muudaman Fernaandoo Roodiriiges tooftaa bulchiinsi godaantota seeraan alaa biyyaa baasuuf fayyadamaa jiru seeraan aladha jechuudhaan dubbate. Godaantonni seeraan alaa Ameerikaa turuudhaan murteessan hidhaa yeroo dheeraa dabalatee adabbii maallaqaa cimaa qabeenya horatan saamamuu fi biyyaa ari'amuutu isaan eeggata jechuudhaanis Tiraamp dubbateetu ture. Oduu biraatiin ammoo Indiyaa fi Paakistaan waliigaltee dhukaasa dhaabuurra ga'uu ibsatanii sa'aatii muraasa booda waliigaltee cabsuudhaan quba walitti qabu eegalan. Erga dho'iinsi Kaashimiir kan to'annoo Indiyaa jalatti argamtu keessatti dhalateen booda ministeerri dhimma alaa Indiyaa Viikiraam Miisirii erga waliigaltee irra gahameen booda irra deddeebiin gochi waliigaltee cabsu raawwatamee jedhe. Ministeerri dhimma alaa Paakistaan gama isaatiin bakkaawwan murtaa'anitti gochi waliigaltee cabsu Indiyaan raawwatamaan osoo jiranis hojiirra oolmaa waliigaltee dhukaasa dhaabuuf murannoo guddaa qabna jechuun dubbate. Guyyoota arfan darban keessa walitti bu'insi biyyoota lamaan gidduutti dhalate muddama waraanaa waggoota 10 darban gidduu isaaniitti mul'ate daran hammeessuu irratti argama. Indiyaan deebii haleellaa ji'a darbe keessa Poolgaam keessatti raawwatameeti jechuudhaan Paakistaanii fi kutaa Kaashmiir Paakistaan jalatti bultu irratti diroonii, misaayilotaa fi meeshaalee dhukaafaman biroon deeggaramuun haleellaa raawwatte.
Paakistaan lubbuu lammiilee 26 galaafate keessaa harka hin qabu jechuun waakkatullee Indiyaan garuu finciltoota mootummaatiin deeggaramanii raawwatame jechuudhaan falmiti. Haleellaa daangaa guyyoota 4 gaggeeffameen booda Paakistaanii fi Indiyaan dhukaasa dhaabuu guutummaattii fi battalumatti hojiirra oolu taasisuuf walii galanii. Biyyoonni lamaan dhukaasa dhaabuu walii galuu isaanii immoo pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp fuula miidiyaa hawaasaa isaanii Tiruus jedhamu irratti ibsaniitu ture. Egaa daawwattoota keenya oduu gabaabduun guyyaa irraaf isiniif qindeesse kana gammaatti hordoftanidha. Sa'aatii muraasa booda immoo oduu biraa nagaa walitti deebinutti nagaan naa tura. Chaanaalii keenya laayik, sheer, sabskiraayib gochuun dagatinaan isiniin jedha. Nagaan naa tura.